Haay bareedduu koo bareenni kee adda si ilaaluu kootti baay'eetti gammada. Haay Mahammadoo bareenni kiyyallee uumama rabbiiti maaf ajaa'ibsiifattee bareeda kiyyatti. Ajaa'ibsiifachuu qofaa miti bareedduu akka keetii ilaaliyyuun beeku mee rabbi kiyya ija kiyyarraa si haa eegu. Tole Mahammadoo erga akkas jette bareedduu akka koo arguu koottis baguma gammadde. Haay bareedduu koo mee akkam naaf jirtaa? Mee bakkuma jirtu ammaan tan naa himta? Wayyee Mahammadoo akkam nagaa keeti? Ani nagaa qaba intala biyya keeti. Hayyee faatee kiyya baga nagaa naaf taate. Egaa onneen kiyya si jaalachuuf kaate. Ameen Mahammadoo atis baga nagaa naaf taate. Maali onneen kee immoo waan qoosaa taate? Maaf akkas naan jettaa dhugaan si jaaladhe. Jaalala kenna miidhee sitti himuun sodaadhe. Hoo yaa rabbi kiyya. Yoomittuu na jaalatte ammuma na barte onneen kee suuta jedhi baay'ee ariifatte. Maarifaatee kiyya jaalala dhugaatti kan akkas na godhu kanaaf bar dhugaa baasee kan sitti himadhu. Maalummaa koo beektaa akkas na jaalatta jaalalli dhugaa akkas miti maaliif ariifattaa? Maaloo akkas jettee garaa narraasini maaloo lubbuu kiyya dhugaan si jaaladhe onnee kee naaf bani. Dhugaan na jaalatte akkamiinan beeka atoo na ariifatta maaluma jedhu ka. Faatee bareedduu koo suura kee naaf ergi silaalee too hin kufu osoo waa'ee kee yaadu gufadhee kan kufu. Wayyoo Mahammadoo kiyya mee suutuma jedhi ariitiin hin tolu rabbumaatii jedhi. Maaf akkas naan jettaa faatee lubbuu kiyya jaalalli kee nama raachee kunoo taa'eeyya. Jaalalli dhugaa nama hin iyyisiisu. Jaalalli dhugaa baay'ee kan nama gammachiisu. Isa barnan beeka maaliif na barsiista? Boruu yeroo si fuudhu jaalala dhugaa natti agarsiifta. Maali Mahammadoo jaalala dhugaa akkamiin wallaalta? Addunyaa kanarra ni jira guyyaa takka ni ilaalta. Mee faatee kiyya hundumaa dhiisiiti. Suura kee naaf ergi iji kiyya silaa inuma si eegdi. Maaluma fuutammoo suura kiyyarraa immoo bareedduu fokkistuu ta'uu koo baruuf immoo? Lakki faatee kiyya kanaaf jedhee miti. Maali bareedduu koo akkasitti yaaddaati? Maaluma godhuree haatoo suura jettaa silaa na cinqite silaa miiseejii 100 onnatti ergite. Waanan si jaaladhuuf barfaatuu koo yaa lubbu jaalalli kee bar hedduu akka nama hubu. Lakki Mahammadoo of qabbaneeffadhu suutuma naaf jedhi ani nariifadhu. Tola suutan jedha waa tokko si gaafadhu mee lakkoobsa immoo kee viidiyoon si dubbadhu. Maal gootammoo himoo koorraa kunumtuu si gahaa ani hojiin qabaa ollaan irran taa'u. Maaloo tokkichumaan ija kee ilaala garuu yommuu si ergu ofumaan wallaala. Lakki Mahammadoo of wallaaluurras rabbi keessaa oolchu of wallaaltu sanaanumtuu nan galchu. Maali yaa faatee koo maaf garaa jabaattaa qo'i xiqqoo turu hedduu na jaalatta. Maali Mahammadoo maagneettii qabda moo kan ofitti na buttu? Maali kana hundumaa kan ofitti amantu? Mee biyya jirtummoo maaloo natti himadhu tarii yoon sitti dhiyaadhu.
Ani biyyan jiru. Ani biyyan jiru biyya harabaan jira. Magaalaa bareedduu ilaalamteen qufne bira. Wayyoo, wayyoo faatee kiyya. Wayyoo faatee kiyya biyya alaa jirta. Dhugumtuu ati seenaa koo jijjiirta. Maali Mahammadoo? Maali Mahammadoo seenaa kee anaa miti. Hojjedhu jijjiirami hojii osoo hin tuffatin hundaa ajajami. Eeyyeen dhugaa jette. Eeyyeen dhugaa jette jechi kee sirriidha. Gorsa naaf kenniteef hedduun si galateeffadha. Galatarraa hafi Mahammadoo qaalii hojjedhuuf jabeessii bu'aa isaa ilaali. Egaa erga akkas jettee qarshiidhuma xiqqoo ishee egaa naaf ergisi. Na bukkee dhaabbadhu egaa na jajjabeessi. Anoo homaan qabu Mahammadoo kiyya. Waanan qabu hundaa ittiin hojjedhe gara biyya. Maali faatee kiyya. Erga itti hojjatte an hojiin maal naaf godha. Atuu erga naaf jiraatte. Kiyya kan keen ta'u hojii kee dalagi. Dadhabbii keessanaa ija keetiin argi. Si jalaan miidhama faatee koo yaa turu. Dadhabbii keessa koo akkamiin siif hiru. Maalitti dadhabdaa silaa hojjechaan jirtu. Moona sobdaa natti qoosaan jirtu. Hojii miti faatee kana na dadhabsiise jaalaluma keetu ana na gamsiise. Maaf garuu jaalalli dhugaa. Jaalala sobaa caale. Kanaaf egaa jecha keetti garaan koo na haare. Ani siifaa haaru yoo feete siifaa boba'u. Ati na jalaa haarurra keessi koo nagaan ta'u. Ani siifaa boba'u. Ati na jalaa haarraan keessi koo nagaan ta'u. Akkuma humna jajjabeessita. Waan humna jaalattee dhugaa fakkeessita. Maalumaaf na sobdaa? Xiqqoo turtee silaa onnee koo madeessita. Maaloo na amani dhugaan si jaaladhe. Maali osoon si sobee maafan si gaafadhe. Namni bara kanaa silaa nama namu yeroo dhumaaf malee booddee kan nama ganu. Faatee koo yaa lubbu ani yoomuu sin ganu. Onnee koo qulqulluu barkansiif banu. Silaa maal naan jetta? Hin amanu naan jetta? Keessa namaan beeku ala qophaa laalta. Wayyoo kaa jarraa koo na amanuu didde. Amalan dura hin qabne har'a natti fidde. Lakki Mahammadoo ana mala haaraa ani sitti hin finne. Maal eessaan fidaa gabaadhaa hin binne. Maaf akkas naan jettee garaan ammeessitaa. Keessi koo bar anaa maaf haariin ajjeesta. Anoo sin jaalanne maalan godha Mahammadoo. Dhugaan sitti madhaa. Si laalakkaadho. Anoo sin jaalanne maal godhu Mahammadoo. Dhugaan sitti madhaa si laalakkaadho. Jaalalli qoosaadhaan sitti qoosaan jiru. Keessa kiyya baasee akkamiin siif hiru. Situ na jaalate anoo sin jaalanne. Ammaaf garuu ani si jaalachuuf gonkumaatti hin yaanne. Homaa miti bareedduu koo suutaan na jaalatta. Atis akka koo miti maaliif ariifattaa? Ajaa'iba Rabbi!
Ajaa'iba rabbii! Silaa tokko tokko qarshiin wal jaalata. Yeroo qarshiin dhumu silaa wal gata. Maarree yafaatee koo, maarree yafaatee koo, ani qarshiidhaaf jedhan anuu sin jaaladhe. Ani bar jaalalum dhugaadhuma ani bar sin gaafadhe. Hammam kan jiraattuuf, hammam kan jiraattuuf egaa wal mooksitaa? Hammam kan jiraattuuf jaalala dhugaa dhoksitaa? Maali bareedduu koo, maali bareedduu koo yoomuman si dhoksee? Jaalala dhugaa malee ani hoomam si mooksee? Jaalala, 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 jaalala. Jaalalaa si faarsu. Dhugaa dubbachuudhaaf jaalalli dhugaan jiru kana barkan na aarsu. Hundumayyuu miti. Hunduma dhaaree maalikaa yafaate? Hundumaa miti bar tokko lamaan jira. Ani garuu isa keessan jiru. Keessaa na baafadhu. Dhugaan si jaaladhe ija keen ilaalladhu. Tole erga jettee mee suutaan si ilaala. Mee maalumaafiyyuu egaa sin madaala.